Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtu, nagahaa, fayyaadhaa? Ashama, harka fuunee ilmaan Oromoo isiniin jedha. Kun chaanaalii Shaashee Tuubiidha. Akkuma beekamu wantoota garaagaraa yeroo yerootti qabadhee isin dhiyaadha isiniin jedhee, hadhas jechoota hayyootaa kan dubbisirarraa walitti qabadhee isiniif dhiyaadheera. Hanga xumuraatti na faana bu'aa isiniin jedha. Kan dubbiserraa tokko: Ollaa kee hanga barbaadde yoo jaalatte illee, dallaa addaan isaan baasu hin diigin yookaan jigsi, warra Chaayinaattu jedhe. Amala nama tokkoo yoo beekuu yookaan baruu barbaadde, wanta inni yookaan isheen dubbattu yookaan dubbatu dhageeffadhu, jecha Chaayinaati. Namni obboleessa yookaan obboleettii malee dhalachuu yookaan jiraachuu danda'a. Garuu hiriyyaa malee jiraachuun hin danda'u. Warra Arabaattu mammaake. Saawwan faayidaa eegee isaanii kan beekan gaafa ofirraa dhaban, jecha Oromootaati. Adurreen hantuuta ariitee qabuu dadhabnaan guyyaan har'aa Jimaataa sooma jette, warra Giriigooriyaantu jedhe. Biqiltuu tokko kan galateeffannu yoo firii nuuf kenne qofaadha, warra Zimbaabuweettu jedhe. Ani iyya kiyya hin dhiisu, garuu aduun bahuu ishee Waaqatu beeka jedhe kormaan lukkuu, warra Giriigooriyaantu jedhe. Hanga barbaade soortus itti dadhabdus sangaan aanan hin qabu, Yuukireentu jedhe. Jiruuf jireenya keessatti gamni yeroo nama yookaan garee isaa gareen imalu, gowwaan garuu qofaa isaa deema, Arabootatu jedhe. Uummanni uumamni martinuu midhaagina mataa isaa qaba, garuu namni seera yookaan xiyyeeffannoon ilaaluun hin jiru. Hanguma gufuun sitti baay'atu dandeettiin dandamachuu kee dabala. Yeroo loomii nyaattu qofa dhandhama sukkaaraa kan seeraa beektu, Yukireen. Oduun farda hin bittu, warra Ambooti yookaan warra Dandiittu jedhe. Waaqni dhugaa barbaada malee kadhaa bira hin barbaadu, Oromoota. Dubartoonni bifaan warra irraa dhalatan fakkaatu, amalaan garuu warra itti heeruman fakkaatu. Jechoota Oromootaati jechuudha. Simbirroon risaa duuka fiigdu waan jalaa baqattu itti fakkaata, Jaappaanota jedhe. Yoo manni kee afaan lagaa ta'e naacha fira godhadhu, Hindootatu jedhe. Duuti maqaan ishee hin tolu yookaan ni ture jedhu, immoo ariifate jedhu, Ingiliizotatu jedhe. Aangoon naachaa bishaan keessatti, Afrikaa Kibbaati. Dirqamni gaafachuu kan warra abbaa dhimmaati yookaan warra shamaraati yookaan dubraati. Ilmoon ofii raafuu nyaatee rafuu kaatti. Ilmoon ofii raafuu nyaattee rafuuf kaati. Ilmoon ormaa baaduu nyaattee dhugdee baadutti kaatti. Oromoota. Kan itti milkoomnerra kan itti madoofnetu caala. Qeerroo Oromootu jedhe. Koottaa manaa miti seenaa ijaarraa. Qeerroo Oromootu jedhe. Bofa deemsa baay'isu loontu mataa irra ejjata. Jechoota Oromootaati. Sareen leencaaf guddisan illeettii baqatti. Jecha Oromootaati. Kan dhadhaatu dhibaa, kan mataattu dhibaa. Jechoota Oromootaati. Fuula inaaffaan luqqise yookaan gurraachesse dibatni hin cululiisu. Oromoota. Keessummaan qamalee raafuu keessatti argu. Oromoota. Namoonni hedduu gorsa yoo fudhataniiyyuu kanneen itti fayyadaman beektota qofaadha. Toomaastu jedhe. Toomaas Taaksistu jedhe. Sababa teessee ilaaltuuf namoonni gurguddoo sitti fakkaatu. Kanaaf ka'i jecha warra Ingiliziiti. Ifaa arguuf dukkana halkanii dabarsuun dirqama. Wiiliyaam Sheekispeer. Kaleessaaf gaabbuuf boruuf dhiphachuun guyyaa har'aa balleessuudha. Maaks Toomaastuu jedhe. Cabbii caalaa yoo addaate iyyuu, urjii caalaa yoo qulloofte iyyuu ceephoo jalaa bahuun hin dandeessu. Wiiliyaam Sheekispeertu jedhe. Addunyaa kana jechi ibsu hin jiru jecha warra Morookooti. Nama carraa qabu galaanatti yoo darbatteeyyuu qurxummii afaanitti qabatee baha jecha warra Arabaati. Namni suuta deemu dafee bakka yaade gaha jecha warra Chaayinaati. Daandii bakka yaade si geessitu osoo hin beekin adeemsa hin jalqabin jecha warra Ingiliziiti. Namni waan hundumaa hawwu nama guddaadha. Namni waan argachuu danda'u qofa hawwu immoo nama ogeessa jecha warra Ayilaandiiti. Namni dogoggora isaa mul'isee himatu akka nama kosii manaa yookaan balfa haruuti. Matammaa Gaandiittu jedhe. Nama tokko dogoggora isaa irraa deebisuun hojii guddaadha. Abiraam Liinkantu jedhe. Namoonni hammuma gammachuuf of qopheessan gammadu. Abiraam Liinkan. Namoota biroodhaaf hin yaannu yoo taane, wanta namaaf gochuuf dandeenyu yoo dhiifne, burqaa gammachuu tokkoo akka gogsine beekuu qabna. Gammachuuf shittoon wal fakkaatu. Osoo namootaaf biifan of urgeeffatu. Mallaqni nyaata malee fedhii nyaataa hin bitu. Mallaqni qoricha malee fayyaa hin bitu. Mallaqni hordoftoota malee hiriyyaa hin bitu. Mallaqni hojjettoota malee amanamtoota hin bitu. Namoota heddu abdii fuula duraa qaban abjotan. Yeroo gammachuu abdiidhaan eeggatu, garuu guyyaa har'aa guyyaa hundumarraa guyyaa addaati. Sababni isaas guyyaa har'aa harka kee keessa seentee jirti waan ta'eef. Chaarles Kaaltentu jedhe. Galatoomaa isiniin jedha. Akkuma beekamu yeroo biraallee waan kana fakkaatan waan adda addaa qabadhee isinii dhiyaadhaa, keessattuu waan akka baacoo, walaloo, gorsa waan adda addaa qabadhee isinii dhiyaadhaa. Namoonni chaanaalii kanaaf haarawaa taatan Shaashee Tube jedhaatii like, subscribe godhaatii waliif ergaa isiniin jedha. Hangasiifuu ulfaadhaa, waan na dhageeffattaniif galatoomaa isiniin jedha. Fayyaaf naga keessaa naa jiraadhaa.